Har'i Jimaataa Adoolessa 18 2026 akkam jirtu daawwattoota arraata biyyoolessa Oromiyaa kabajamoo gabaasa addaa qabannee dhiyaanneerra. Gabaasa kana waliin ani Irbuu Dhugaati. Gareen Bilxiginnaa har'aa viidiyoon kaleessaa erga ergamtummaa TPLF'n jalaa warraaqsi ilmaan Oromoo bilisa isaan baasee booda abbootii isaanii TPLF waliin qoccalloo fedhii barcumaan goo siyaasaa keessa seenuun boodarra immoo gara lola waggoota lamaaf turetti ce'uun erga lola guddaa lubbuu miliyoonotaan galaafatee fi qabeenya tiriiliyoonatti tilmaamamu barbadeessee geggeessuun isaanii ni yaadatama. Haa ta'u malee lola kana gamlachuun xumuruun akka ulfaatu baruun maqaa araara jedhuun waliigaltee Piriitooriyaa mallatteessanis sababa amala beekamaa gantummaa koloneel Abiy Ahimadiin waliigalteen sun diigamuun uummata Tigraay irraan miidhaalee kanneen akka baajataa, boba'aa fi qoricha irraa kutuun marfama waraanaa sagalee hin qabne keessa galcheera. Bu'uruma kanaan humni ittisaa Tigraay yookaan TDF marfama waraana Bilxiginnaa kana ofirraa ittisuuf jecha miseensota waraanaa isaa kanaan dura maqaa araara sobaa sanaan gara maatii isaaniitti deebisee ture hunduma isaanii kan fedhii isaaniin, kanneen didan immoo dirqamaan gara mooraa waraanaatti deebisuu hordofee mormiin guddaan uummata Tigraay irraa isa mudachuun ijoo dubbii ta'ee ture. Carraa kanatti fayyadamuun namoonni kanaan dura qondaalota waraanaa TDF fi siyaasaa TPLF turanii booda shira koloneel Abiy Ahimadiin injifatamuun gara Bilxiginnaatti makaman lolli marsaa biroon akka jalqabamuu fi isaanis gara naannoo isaaniitti deebi'uuf hawwii waan qabaniif hawwiin isaanii kun milkaa'uuf immoo humni waraanaa Tigraay TDF fi dhaabni isaanii duraanii TPLF baduun dirqama jedhanii amanu. Gareen Bilxiginnaa kanaan dura waggoota lamaaf duguuggaa sanyii uummata Tigraay irratti geggeessee carraa kanatti fayyadamuun qondaalota waraanaa TDF, siyaasaa TPLF fi dhalattoota sabaan Tigree ta'an muraasatti fayyadamuun hiriira deeggarsaa waraana marsaa biroo akka eegaluuf beekamtii akka kennamuuf taasisuun isaa barameera. Akka odeessi keessoo isaaniitii arganne ibsanitti hiriira deeggarsaa waraana Bilxiginnaa fi balaaleffannaa TPLF kana irratti kanneen argaman hojjettoota biiroo qulqullinaa fi seeftineetii magaalaa Finfinnee guutuu, kutaalee magaalaa Finfinnee 10 fi aanolee 117 hunduu mana hojii idilee isaanii cufuun dirqamaan akka irratti hirmaatan taasifamuun ibsameera. Hiriira balaaleffannaa TPLF fi deeggarsa waraana Bilxiginnaa taasifame kanaan dhaadannoolee kanneen akka labsii ukkaamsaa TPLF baase atattamaan haa dhaabbatu, mootummaan Itoophiyaa uummata Tigraay ukkaamsaa TPLF irraa haa baraaruu fi kanneen biroon keessatti argamu. Murni Bilxiginnaa waltajjii torbee darbe qaamoleen nageenyaa naannoo fi federaalaa waliin ta'uun bulchiinsa magaalaa Adaamaatti taasisanii turan irratti akka Oromiyaatti ilmaan Oromoo baay'inni isaanii 300,000 ol ta'an dirqamaan ukkaamsuun gara mooraa leenjii waraanaatti guuruuf osoo karoorsee jiru kana TPLF irratti balaaleffachuun kun fudhatama siyaasaa tokkollee kan hin qabnedha. Gabaasni isaa kanaaf qabannee dhiyaanne kan hanga ammaa ture. Qophiilee arraata biyyoolessa Oromiyaa irraa tamsa'an biroo waliin turtii dansaa qabaadha.